Muummichi ministeera hamma danda'ametti keessattuu dhimma Oromoo irratti hoggaa dubbatu of eeggannoon deemuu qaba. Nama kiyya mana kiyya akka dubbatu nan beeka. Keessattuu afaan alagaatiin fi odeensi alagaa biratti hoggaa dubbatu of eeggannoon dubbachuu qaba. Maaliif in politics the base is everything. Beezii kee keessatti xiqqoo urannaan, beezii kee keessatti rakkoon uumamnaan hamma feete hawwii qabaadhu. Hamma feete viizhinii qabaadhu. Ce'uun nama rakkisa. Biyya kana keessatti Oromoo waan ta'eef kan jedhu jijjiirama kana hin fedhe uummata Oromooti. Humni jijjiirama guddaan uummata Oromoodhaati. Uummata Oromoo jidduutti qoqqoodamuun dhufe jechuun goommaan makiinaa Abiy oofu hafuura yaasuu eegale jechuudha. Goommaan isaa hafuura yaase ammatti amma fedhe nan fiigee kan jedhu taates xiqqoo ture xiqqoo deeme makiinaan sun dhaabbachuun isaa hin oolamu jechuudha. Yookiin garagaluun isaa hin oolamu jechuudha. Kanaaf waan dubbatu irratti amma dandame of eeguu. Warri kunis isa qofa miti. Dhiibbaa isarra jiru. Saffisaan waan kana oofuu qaba. Biyya miliyoona 110 biyya fedhiin dantaa kan biyya keessaa osoo hin ta'in kan biyya alaa keessa jirudha. Hamma danda'ametti biyya kanas hoggaan dhuuf kanneen waachaa ture uummanni tasgabbaa'uu qabaadha. Jaarmaaleen siyaasaa hamma danda'ametti of jaaraa qeequu qabu. Dhiibbaa irratti godhuu qabu. Garuu waan extremely distractive ta'e keessattuu waan waraanaan deemu kana irraa dhaabuu baannaan innis nuhis hundis walumaan kasaarra. Baay'ee nama tokko uummata kanaa ifa ta'uu qaba. Abiy Ahmed waan kufu biyya kanatti. Paartii isaas biyya kanas naannoo kanas fuudheeti kan kufu yookaan kufu taate. Kanaaf Abiy kuffifne jedhanii deemuun biyya kana kuffisuudha. Abiy waan ta'eef miti abbaa fedhe haa ta'u bakka isaa sanitti. Kanaaf uummannis murnoonnis of eeggannoo godhuu qabanii innis immoo goommaa ofii akka of jalaa murre of eeggannaadhaan deemuu qaban jedha. Mee Jawaar asirratti yeroo baay'ee Jawaar Mohaammed Dr. Abiy Ahmedii hin mormaa kan jedhutu qeeqni akkasaas jira. Kana irratti maal jetta? Yeroo hedduu nan morma. Sababni isaas shofeera baabura kanaati. Baabura kana keessa tasaafarii hedduu jira. Raddaatiin immoo jira. Raddaatii san keessa tokko ana. Okay? Raddaatiin shofeera baabura keessa taa'u tokko takkaa'u makiinaa keessa otobisii keessatti yeroo tasaafariin rakkise tasaafariidhaan tasgabbeessuu danda'uu qaba. Kanaaf raddaatii ta'e qaba. Yeroo immoo shofeerri fakkeenya yoo hirribni qabee kararraa goru taate dammaqsuu danda'uu qaba. Yoo saffisa akka malee kan deemu taate saffisa laaffisi jechuu ni qaba. Yoo suuta kan deemu taate itti dabali jechuu ni danda'uu qaba. Kanaaf akka raddaatiitti yeroo hundaa harka dhayaa fi deemii kan jedhu kuni it is wrong. Dhugaatitti immoo callifnee yoo harka kan dhoofnuuf taate akkuma reefu jeetti qilee seenee lullee qilee naqa. Kanaaf narraas ta'ee hayyoota biraarraas kan eeggamu tifoozoo ta'uudha miti. Tifoozoo baay'ee qaba. Akka miseesantu ODP keessaa miliyoona 5 qaba. Har'a immoo biyyi guutuun isaaf harka dhayaa jirti. Beektaa ati shofeera taate makiinaa tokko keessatti tasaafariin akka malee yoo harka dhaye siin ashata. Hoggaa kararraa mayitus arguu dhabuu dandeessa. Gaara hoggaa qabattus arguu dhabuu dandeessa. Hojiin raddaatiidha. Tasaafarii wajjin harka dha'uu miti. Hojiin raddaatiidha. Karaa isaaf laaluudha. Tasaafarii isaa laaluudha. Goommaan laaffate moo laaffanne. Goommaan yoo laaffate itti guutuufidha. Gaasni yoo dhume bu'ee itti guutuufidha. Shofeertichi immoo hoggaa dongore inni itti mul'ate shofeertichi waan hin agarre raddaatii waan baay'ee arguu danda'a. Kanaaf warri akka ani isaa tifoozoo ta'u barbaadan dongora. Inni illee akkas yaadanatti fakkaatu. Baay'ee dawwee qabatamatti immoo taate osoo amma hin beekta baasii keessa yoo beekte baasiin xiqqoo yoo laaffate kan utaalee taakkoo jala kaa'u raddaatiidha. Tasaafarii yookiin irraa utaalee dheessa yookiin lafa qabata. Warri har'a isaa tifoozoo ta'ee akka malee harka dha'uuf kuni gaa biyyitu rakkootti seente hundi ishii warri alaa dhufte alatti deebiti. Warri biyya kana inni alaa qab jedhee dhokata. Hin beekna. Okay? Kanarraa kaanee muummichi ministeeraa hoggaa inni tolche sirriidha. Hoggaa alagaan itti ta'e alagaa irraa dhoofna. Hoggaa inni dongore immoo dongorte karatti deebii jennaan. Kanaaf waan waraddaas irraa eeggamu godhaa jirra malee waan sadii adda godhaa jiru.